Dhugaan akka abbaati. Dhugaan akka abbaatii dhugaan tokko hin jiru. Inni siif rajijii kan isheedhaaf onnee anaaf immoo tiruu. Maal walitti qabna? Jiruun akka abbaatii akkuma itti hiikkatte ati gaararraadhaan qocaadha yoo jette akka ni hiikkadhutti anaaf immoo fattee. Dhugaan akka abbaatii. Dhugaan akka abbaatii gurmuun eessaaf illee tokkummaan kakannaa. Karaa mati baastee si baasa yaadni kee maaf wal faana kaannaa. Waan asheetaaf gogaa maaf wal faana koofnaa. Dhugaan tokko jennee maaf ol kaafnee haasofnaa. Dhugaan si fakkaata. Dhugaan si fakkaata. Jiruun addunyaa kun akkuma ati goote. Bitattis micciirii mirgattis micciirii finyoon gaaguraa kee akkuma ati foote. Jedheetu namnammaa leexaa leexaan kaataa. Waan hundumaa beekaa waan hundumaan sirrii ofitti fakkaata. Jiruu akka feetee maal na dhibdeen guute gadhiisii jiraata. Muka qilleensi raasu shubbisaa jira se'ee baay'een dhaabatee ilaala. Falmiin dhaddachaa dabee kan dhalate ari'atee ilmi guddisaa dhaala. Ijaan funeen akkasiin dhugaa ganamaaf haala. Ol darbee gola taa'ee jiru namaa basaasa. Gaa'ela gidduu seenee bultoo namaaf adiigaa ilmaan dirreetti baasa. Dhugaan kun akka abbaati. Dhugaan kun akka abbaati erga nuun jedhanii wanta baay'ee bade toora gagadhiise. Dhaloonni gowwaan kun gorora jallisee lafa bonee jiise. Dachee kanas nuuffee ol samiitti ba'ee duumessarra ciise. Kunoo bara akkasii bara namni ganee dhugaa biyyaa baase. Dhadhaa tuullaa baasuuf gaafa dhama raase. Maarree bara kana bidiruun galaanaa ofii lafa buutee awwaararra kaatti mixiin uddeellattee rimaa arbaa baatti. Dhaddeen bara argattes dinnicha qotteetu baaburatti daakti. Dhugaan akka abbaati. Dhugaan akka abbaati erga nuun jedhanii maasii maaltu tolaa midhaan eessaa margaa. Hunduu beekaa ta'ee dubbiin baasa dhabee gidiraasaa argaa. Waraqaan golgamee dhugaan marateetu dosee keessa ciisaa. Abbaan dhugaa boo'ee marmaaree gameefitti dhiisaa. Dubbiin faallaa ta'ee dhukkubsataan yaalee hakiimni immoo ciisa. Dhugaan lama hin jiru. Dhugaan kun tokkuma. Dhugaan namni uumee dhuunfaatti qabaatus hin jiru gonkumaa. Maarree jara keenyaa. Namni keenya durii qabbana bulfachuuf daaraa keessa dibaa. Yoo itti yaadne malee karaan sobaan darban deebiin nama dhibaa. Namni keenya durii qabbana bulfachuuf daaraa keessa dibaa. Yoo itti yaadne malee karaan sobaan darban deebiin nama dhibaa.